Waan tana hogga fuute eenyuun naa geessita? Abbaa keetiin geessa. Takka hoo? Ummaa keetii. Uummatatti geessa. Hogga itti laala kiishuma keessa naa keessa baabaa kee. Baabaa keessa keessa keessa. Keessa keessa. Keessa keessa ummaa keessa hoo? Shaantaa keessa. Shaantaa keessa naa keessa. Akkasitti awoo daawwattoota hordoftoota kiyya arraan tana laal fuuteetuma akkasi shaantaa keessa naa kaatti hoggaa isiin akkasi keessa keessa jarri ifumaaf deemanii dhufanii bakka ati jirtu si fuudhan. Ashamaa harka fuunee jirra jirtu isin jechaa hordoftootaa fi daawwattoota keenya arraan tana gaa maal qabattee dhufte jechuun keessan oolamu arra nin gammadee akka ajaa'ibatti hin gammadee maaltu si gammachiise jechuun keessan oolamu arra akkumaan manaa beettiin fatiyaadhaan barbaadu jira fatiyaa yookaan baar hin barbaadu jira baar na barbaadu jira isin quban qabdanii namni gartee sirraa dubbachuutti hin jiru jettanillee ni jirtan. Ammoo inni kaameeraa duban na barbaadee siin dhabamsiisaa mucaa kanaan dhabamsiisaa jeeti bilbila hunda keessaan na bilbilee na cinqaa jira. Arragaa haa dhufeetuma mee inni nama ta'u dhiira ta'u haa dhufeetuma na dhabamsiisu jeetiin arra miyyoo yookaan fatiyaa isii madarasaa deemtu. Fatiyaa isii madarasatti deemtee miyyoo fuudhu deemtu yoo miyyoo isii sidraa fuudhu deemtu akkasitti hin dhabee isii eegee eegeetiin dhabee akka carraa ni turte kottuu adeeroo kottu naas galchaayii jeetiin har'a miyyoon tana hunda quban qabdu akkasi qabee fidee mana kiyya galche har'a miyyoo na harka jirti har'a jaalattaniis jibbitaniis ani fatiyaa yookaan baar qabuufiin ta'a. Akkaan itti qabu har'a garaan dhadhaan hin dhugeewu niin qabaa miniin qabaa adeeroo ati mucaa kiyyaa hojii taphattaa hin waa takka hin rifatin waa takka if duuba hin deebin tamaam tokkomsaa ni beektaami isaa wajjin taphatta ummaa teetiin ummaa tee birattis hanga ummaan tee haa dhuftee si fuutu ati manuma kana teessa mana kanaa gadi hin baatu numaa'u manaa gadi hin baatu quraana keetiis asitti deeggarta mucaa kiyyaa wajjin mana kanatti ana immoo wanni inni si qabeef akka ummaan tee dhuftee gartee ummaan tee yookaan dhuftee si barbaadanii dhufanii si baasan saniifin si qabe. Ati mana kana keessatti waa takka hin rakkattu tokkoomsaa wajjin taphatta waa takka hin yaadin biyyoota yoo takka ishee wajjinis ni taphatta. Har'a immoo yaa daawwattoota keenya hedduun gammade hedduun gammade maaltu si gammachiise jechuun keessanillee hin oolamu wanni na gammachiiraa baar ni gartan. Har'a qabeetiin harka kiyya jirti. Mee baar ka deemee na barbaasan ka deemee kaameraa keessa na hin barbaanne malee na barbaasan har'aan tana fuudheetiin kunoo miyyoo isaa akkuma ilaaltanii gartan fuudheetiin mana kiyya jirti isii madrasaa deemtuun akka carraa hoggaa yeroo sana hoggaa isiin madrasaa gabbaate akkasitti harkadhee laala laal darsasii hunda mee dabtara kee kan laal dabtara sii hunda waa hunda harkaa hin qaba naa harkaa qaba naa harka jirti maal fidda fatiyaa baar maal fidda meegaa arraan tan wanni isin fidda san takka hin jirtu yoon qaqqabee akka carraattiin duraan muciyyoo guddoo qabu kee bakka guddoon itti baratu san ol seenuu na kutan. Poolisaatu eega bakka san. Bakka san poolisaa eegaa ol seenuu na kutanii an duraan sabaadhaan qabuu kee sabaa guddoo tahibbee saniin qabuu kee amma arra immoo akka carratti tun akkuma gabbaatee haadha alatti eegu jirtutti hin qabe fatiyaa eegu jirtutti hin qabe. Maaliif dhaabbattee naan uummaatiyyaa dhufee na fuudhaa isiin eegaa kottuu naa si galcha jedheen si fuudhee har'a fidee daawwattootaaf hordoftoota keenya maaliin kannaaf hadiyyaa ajaa'ibaatiin kan nuuf deema. Miyyoo hadiyyaan ta'e maal jechuun hin oolamtu hadiyyaa kanaas harkuuf jiraattanii laal waan tana ummaateetiif kannite tamaam tana baabaa keetiif kannite ta ummaateetii kitaaba keessa kaadhu kitaaba kana keessa laal adda qabiiti kitaaba laal waan ummaateetii laal adda mee ta ummaateetii tana ta baabaa keetii ta'u mee ta ummaateetii mee ta baabaa keetii isa keessa ta ummaateetii ta'u hogga galte laal waa hundaan si waa hedduun si godha waa hundaan si bita waan ati fete hundaan si bita jaalaa ati fete hundaan si bita waan fete hunda maallaqa hunda si bin kannaaf ka baabaa keetiitii fi ka ummaa keetii adda baafteeti akkasi kan isaaf laal hogguma dura galte siin galcha mana keessanittis siin galcha hogguma dura galte yaa baabaa honna. Kun waan keeti. Maal jettii wanni asirraa tun jii ilaali jettee matti kannita. Ummaa teetiis akkas jettee matti kannita. Hin dogoggoriin gaa. Bakka irraa adda baafadhu sirritti. Dhaamsaan isinii dhaama. Dhaamsa kiyyaarra maallaqaa siifin kanna. Waan ati feeteen sii godha. Amma maal waliin si kadhan ni beektaa maal si kadhan? Takka eenyuuf si kanne? Takkaa abbaa keetiif si kanne? Takkaa maaliitii mi? Wayii dogoggortaa? Hin dogoggortuumi? Ta'u maatii isa keessa? As keessa keessa? Habaabaa keessa too? Achi keessa keessa? Akkasitti itti naa kanna taal. Waan ati fedhan sii godha maallaqaa siif hin kanna waa hundaan sii godha. Maallaqaan faana ummati bira na deeggarti. Ummaa tiyya biraa. Ummaan tee dhuftee si fuuti jedhe. Dhuftee si fuuti ummaan tee itti bilbileeti bilbilaan itti bilbileeti ummaa tee yookaan baabaa keetiin si fuudhi fuudhiin jaan yaamne qonna fuudhi jettaan ittiin bilbila. Bakka akkanaatiin jira jettaan. Akkuma ilaaltanii gartan arraan tana sedraan Baar na harka seenuun akkuma waan fatiyaan naa qabamtee akkuma waan baar naa qabameeti ani. Ani isaan naa dhufan duraanuu akkumaan isaan itti harka naquun barbaadu jira. Barbaadu jira arra niin amansiisa. Jaalattaniis jibbitaniis warra na gube warra na gube kana fatiyaa fi baar kana isaan kana gara na guban keessaa fatiyaan gara na gubde. Duraanillee an nama miskiinaan ta'e nama miskiina. Hoggaa akkasitti gaafa uummanni na tumu sanillee raammata naaf gootee amma immoo zamana kana nama meeqa keessaan na bittee namni booti fatiyaa dhiifta moo hin dhiiftu jee na qabee nama san hundaan nama meeqaan kaameraa keessatti hin goone malee shaara rabbi irraa gaggabsee yaasee ganaa sumaa hunxuu nu yaa'u jaaniitiin nama meeshaa guure kadiir hunda Ka fatiyaa wajjin meeshaa akkasi guure san hunda akkaan godhe quba qabdan. Ballollee akkaan godhe quba qabdan. Ila hanga ammaa hin bayyananne. Amma ka'ee fatiyaaf jechaan si barbaada jee inni manaa gabbaanaan balloon fatiyaaf jechaan si barbaada jee manaa gabbaanaan anarraan tana milkaa'e. Eenyuun naa hafe yoo jettan arra nama sadiin naa hafe. Nama sadeen irraa tokkoffa irratti namni qabee birraa amansiisu baarii lammaffa irratti fatiyaadha. Arra gaa carraan kiyya awoo arra niin gammadi awoo gammadi niin gammadi awoo sila arra ol keetiin dhiichisa arra ol keetiin dhiichisa arra gammachuu tiyya tana akka ajaa'iba waan hin gammadeef sodaa saniitis takka hin qabu kunoo laal mana kiyyaan jira ni beektan mana kiyya kana keessaan jira laal akkattiin taa'u jira mana kiyya kana keessa arra Maaltu akkas gammachiisa? An mana kiyya dhufaniis akka mana kiyya keessa qaqqabaman niin beeka. Kunoo Khadiir amma dura keessiin barbaadiyee dhufee mana kiyya keessatti mana kiyyaa gabboo wallaalee if wallaale. An mana kiyya hunda hidheetiin jira, naannoo mana kiyyaa hunda hidheetiin waan mana kiyya keessa kaayeen beekaa ol seennaan asuman naa hafaniiyu ani isiniin garsiisa waaniin hin goone niin godhan ju'a waan hin godhu maleedha godheetiin dalaysiisee isin agarsiisa. Isaan hundi akka hujuma tiyya sana dalagan dalagaa tiyya sana deebi'anii akka dalagan si karaa sirrii jira yoon isaan isin hin jechisiisin ani najjaashii miti najjaashii miti gaafa san daawwattoota hordoftoota keenya. Amma immoo maaliif miyyoo qabdaa warri jettanii ni jirattanii ani miyyoon xariiqaan yoo asii galtellee miyyoo yoo asii galtellee waan kana itti kan taa'e maal taatila dura eenyu kan itame eegisuu maalitti kan abbaa keetti kan ta'etti deebitee maalitti kan ee hin irraanfatin gaa san adda naa baafadhu laal adda baafattee dhaadda inaan ati hogguu ta'e laal baabaa jetteetu akkasitti yookaan harkumatti itti kanneen hoggaa harka san kannete keesha kaa'iif keesha keessa kaa'iif baabaa kee keesha jaakkataa keessa baabaa hadiyyaan sii kan naa ol hojiitu malaal keesha kana keessa kaa'i ummaan haa ta'u shaanxaa sii keessa kaa'i ummaa ta'e ummaa ta'e isa keessa keessa shaanxaa keessa keessa ta'u abbaa shaanxaa bante ummaan ta'e harkaan bante ummaa wayin achi keessa kaa'i jettaan baabaa kee keesha keessa jabeeytaaf wanta naggo fuute eenyuun naa geessa? Abbaa keetiin geessa. Takkoo. Ummaa keetii. Ummata geessa. Hokkalee itti laala. Kiishuma keessa naa keessa baabaa kee. Baabaa keessa keessa keessa. Keessa keessa. Keessa keessa ummaa keessa. Shaanxaa keessa. Shaanxaa keessa naa keessa. Akkasitti awoo daawwattoota hordoftoota kiyya arraan tana laal fuuteetuma akkasi shaantaa keessa naqatte hoggaa isiin akkasi keessa geesse jarri ifumaaf deemanii dhufanii bakka ati jirtu si fuudhan. Si fuudhan isaanuu hin irraanfatin wama tana qofan irraa hin irraanfatini ati maallaqaa siifin kanna tamaam maallaqaa siifin kanna jaalaa siifin kanna siifin bita ni taphatta. Ni taphatta mucaa kiyyaa wajjin mana kana ni taphatta as teessa na bira. Na galchi na. Eh? Na galchi. Sin galcha. Sin galchu mana kiyyaa na teessa waa hunda siifin kannaa maal feetati? Ni taphatta. Ummaa tee biraan fuute. Ummatee bira feeta. Ummaan ta'e fi dhuftee si fuuti bari. Amma hoggaa madarsaa sanii dhaqxee si dhabde fiigaa dhufteeti Tiyyaa dhufteetu si fuute. Ani fan maa. Eh? Ummaa tee fan. Hin feetu? Ammaan fan. Amma galuu feeta? Amma tokkoon isaa wajjin tokkoon isaa wajjin taphattu mana kana keessa dhuftee si fuuti. Fan ummaa tee biraan galchi. Mana galuu feeta amma ta'e bira? Eh. Hin irraanfatin akkaan sin jeeti naa si galcha. Naa si galcha dhaamsaan an sitti hime san ni yaadattaami? Eh. Maali sin jee? Waraqaa tana abbaa kee keessa keessa kaa'ee dhaamsa ummaa kee. Wayin katabee irra dhage wayin katabee si kanneef. Maal katabde? Eh? Maal katabde? Isaanuu ni beekan katabbii tan. Isaanuu ni beekan ummaan teetii baabaan kee ni beekanii ogga fuudhan sirraa fuudhan ni beekanii ati fuuteetuma isaaniin naa kallite. Hiteessan maas dhufanii si fuudhanii mana kanaa hin baatu hanga isaan dhufanii. Galuun fana. Eh? Galuun fana. Galuun feetu ni teessa mucaa tokko kiyyaa hojii taphatta mana kana teessa kanumaafuu hordoftoota daawwattoota keenya viidiyoo tana hanga dhumatti daawwadhaadha akkaan isaan godhu taa'u ifiifuu karan naa guutee jirti kanumaafuu salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.